Jira jirtu obbolota tokko nagaa keessanii akkamii fayyaa kootanii paartii kana walitti deebinee irraa jechuudha. Paartiin kun maalidha? Talking about array in the string dha. Paartii array ilaallee irraa jechuudha. Paartii array ilaallee irraa paartii stringii jechuudha kan nuti ilaallu amma. Paartii stringiiti. Array ishee kana viidiyoo ishee ilaaluu dandeessu. Paartii stringii jechuudha kan nuti ilaallu. Paartii stringiiti. Stringiin akkuma beekamu akkuma array maal kuusuuf fayyada? Sequence karakterii tokko kuusuuf fayyada. Fakkeenya stringii asirratti stringii definition isaa in C++ string is defined as a character array terminated by null symbol. Array ta'ee stringin array ta'ee maaliin kan dhumu null symbol kanaan kan dhumudha. Null symboliidhaan kan dhumudha. The most common use of one-dimensional array is store string of characters. One-dimensional array inni tokko store what? Stringi kana bifa karakterii ta'een kuusuudha kan jedhudha jechuudha. Kanaafuu koodiin asirraa kuni bareeda garuu asirrattiin isinitti agarsiisanii hunda isaa yoo asirraa dubbisuu dandeessu. Cin versus cin.get kana hunduma isaayyuu laaluu dandeessu jechuudha. Baay'ee namatti tola jechuudha asirra. Waa'ee stringii hundayyuu asirra dubbisa gaafa qormaanni faasin jala ga'e baay'ee bareeda waan ta'eef. Kanaafuu toopikiin nuti har'a laallu toopikiin nuti stringii jalatti laallu stringii basic declaration, initialization, size of versus string length, problem with cin, why cin stop at space ni laalla maaliifin cinin space itti dhaaba kan jedhu solutioniin isaa immoo maal akka ta'e yookiis immoo cin dot get line kan jennu akka ta'e reading full line with space duukaa akka fudhatu maaltu cin dot get line. Stringii keessatti cin gaafa fayyadamnu space white space keessanitti taanaan ignore godhaa. Solutioniin isaa maalidha? Cin dot get line kanadha jechuudha. Kanaafuu problem isaas solution isaas ni ilaalla. Inni kan biraa string length yookiis immoo built-in function fi user defined function jira. Stringonni kun built-in functionidha. Built-in function yookiis immoo function namichi C++ create godhe keessatti create godhe jechuudha. Kan akka string len, string copy, string n copy, string cat for concatenation, string n cat specific numberii walitti concatenate gochuuf string comparisonidha. Paartii kana ka separate goone tokko laala daqiiqaa sanirraa nyaadhu jechuudha. Yoo jabaate daqiiqaa 10 hin fayyadama. Daqiiqaa 10 kana keessatti toopikii kana understand goonaan final exam keessan salphaadhumatti fixuu dandeessu jechuudha. Kuni basic stringidha. Yoo asitti koodii barreessaa hojjedhe yeroo waan jalaa nyaatamuufan dursee koodii qopheessee isiniif fidaa jira. Maaliifii waanuma tokkodha kana ni barreessu waan ta'eef isiniifan ibsa waan baay'ee waanii. String car string one hello jenne irra keenya. Garuu wanti isin beektan car e jettanii yookiis akkasitti keessanii maal akkasitti nuti akkasitti kaa'aa turre gaafa karakterii fayyadamnu akkasitti kaa'aa turre. Amma garuu yoo 2-3 geenye tolen jedhu jechuudha. Kanaaf stringiin immoo stringiin maal nuuf eeyyamaa? Karakterii kana sequence of karakterii kana array formiidhaan akka keenyuuf kunoo arreen kun stringii kana kuusuuf nu fayyadde jechuudha. Kanaafuu vaaliin kun asitti duwwaadha. Maaliif duwwaa gattee yoo jettanii compileriin by default compiler fill the what size of string. Size stringii kana compiler defaultiidhaan fill godhaa jechuudha. Defaultiidhaan fill godhaa. Stringi tun world kan jedhudha. Cout string one. String one kana gaafa baastan maaltu ba'a? Hello kan jettu ba'a jechuudha. Hello kan jettu ba'a jechuudha. Inni lammaffaan cout string two. String two immoo world kan jettu ba'a jechuudha. World kan jettu ba'a. Size of garaagarummaa string len fi asitti maalan siniin jedhe size of versus string len. Size of kan jettu kuni maalidha? Size of kan jettu kun size of jechuun sizeidha. Size baayitiidhaan kan nuti keenyu. So sizein
by default maal jenne stringin by default stringin kun maalin dhuma stringin maalin dhuma kuno characteri kanaan dhuma. Fakkeenyaaf string characters allow to represent sequence of characters ennerra word, sentence, text, etc. kanneen biroo ta'uu danda'u. The most common use one dimensional array dha beektu. So dimensionii array kana ta'e hello jennee gaafa akkasitti barreessinu maaliin dhume naliidhaan dhume. Naliin kun saayizii ishii tokko dabaltii jechuudha. Kanaafuu karakteriin 5 yoo ta'e leengiziin isaa 5 yoo ta'e saayiziin isaa 6 ta'a jechuudha. Kana beekuu qabdu jechuudha. Kanaafuu for example to declare array string that could hold 5 characters the string shown the above so saayizii isaa 6 keessuu jechuudha. Karakterii 5 kuusuuf saayizii 6 keenyaa jechuudha. Saayizii 6 keenyaa inni kan biraan so asuma irratti haaluma salphaadhaan isinitti agarsiisa. So size of string waaniin asitti mee kaa'uu dandeenya. Hello kan jettu kun 6 ta'a jechuudha. Helloon 5 dha waan ta'eef 1 2 3 4 5 nalii ni dabalata waan ta'eef 6 ta'a jechuudha. Kanaafuu 6 size of 6 byte kan jedhu maal ta'a output dha. 6 byte output ta'a jechuudha. String lengizin immoo lengizii karakterichaati. Lengizin karakterii keenya 5 ta'a jechuudha. Maaliif string waanidha waan ta'eef rangoonee alaallu kuna akkuma isin asitti argitan deebiin keenya sirriidha jechuudha. Deebiin keenya sirriidha. String waaniin helloodha. String tun wordidha. Size 6 byte length 5 character kan jedhu ta'a jechuudha. Paartii waaniin kana fakkaatti. Stringii gargar diddiigneeti kan nuti ilaallu. Galatooma.